Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma agartan kana ijoollee Oromoo, keessattuu kan naannoo tokko, kan kutaa tokko, bifa kanaan nama baasaa hedduutti fe'uudhaan gara Shumeessii deemaa jirra amma. Ijoolleen iqaamaa hin qabne obboleewwan keenyatti riskii guddaa kutanii, kanaafuu homaayyuu miti, hundumtuu khayrimaa fi sa'aatii dheeraa isin wajjin haasa'uu hin dandeenyu. Kanaaf homaa miti, du'aa godhaa fi obboleewwan keenya du'aa godhaa fi hiriyoota koo hunda, obsaa fa'aa, kiyaar fa'aa, warroota ayii keessa jiran hundi keenyaayyuu gara mana hidhaa Shimees jedhamu deemaa jirra. Chaarjii hedduun qabu waan ta'eef obboleewwan keenya bifa kanaan nurra dalagame akkanatti kunoo seenaaf haa taa'u, nurra dalagamee nama guddaa nu salphisanii ijoollee 200 olitti lakkaa'amtu naannoo tokkorraa, ijoollee sikkoo mandootii baay'inni isaanii xiqqaatti 99, ijoollee Arsii lamaantu keessa jira, gamaa gamana akkanatti irra dalaganii ijoollee hedduu qabanii baay'ee garaa nama nyaata. Nuti warri waraqaa eenyummaa qabnu garuu bahuun keenyaan oolu. Obboleewwan keenya dubartoota bifuma agartan kanaan qabanii gara biyyaatti galchuutti jiran jechuudha. Homaatu miti, insha Allah share godhaa waliif gaya iyyaa. Rakkoon kun eenyu akka uumame mootummaan investigate godhee ijoollee Oromootu kana dalagsiise irra geenneetiniin haasofna, insha Allah. Kanuma jechuu barbaada. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Rabbiin isaan haa baasu, du'aa godhaa fi kanuma jechuu barbaada. Obboleessi kee obsaan nafaana jira. Maamushfaa, Kiyaar Bashiir, Alfannuur, Saabit Mucaa Jimmaa. Hedduu ijoolleen gara 200, shamarran keenya, dargaggooleen keenya hedduu qabame. Alhamdulillah rabbil alamin, rabbiin gara naa gahu, homaatu miti. Namni kana dalagellee, namni dhiisellee khayrimaa fi amma dubbannu seenaaf ol kaayanna. Seenaan immootu waan hundaan dagatu. Gaafa gaallee, gaafa Oromiyaatti gallee, gaafa yookiin immoo as keessatti illee hafne hin dubbanna, kalee halkan qabamne jechuudha. Insha Allah ta'ala wanti ta'e hunduu khayrii fi wanta kuu hamtuuf hin taatu, homaatu miti jechuudha, abshiru. Obsaan hin jira. Ijoolleen kun Akka galle ijoolleen Oromiyaan barbaanna, biyya amma waan nufitti hin barbaannu. Chaarjii hedduun qabnu, shamarran hin jiranii kunoo bifa agartan kana. Mee du'aa'ii godhaa fi almuhim du'aa'ii godhaa fi insha Allah. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baay'ee tokko natti dhagameera. Salaamu alaikum. Du'aa'ii nu godha baay'ee.